Bismillaahi jedheen dubbii koo jalqabaa, furtuu karra khayrii maqaan Rabbii jabaa. Arrahmaan Irrahiim barakummaa qabaa. Rabbii waan gaggaarii kennee nurkaa qabaa. Kenna isaa yaadachuun qalbiidhaa qallabaa, namni isatti amanee waan dhabe maal qaba? Mootummaan kan saate jabaan kan jijjiiramuutti hin qabne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Alhamdulillah sagalateeffanne. Nabii rahmataati rahmata buufanne, ahli saabota kan wal biraa namne irraa jiraatu hunda waan amane, asirraa salaamtaa walitti dhaammanne, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh jennee jalqabanne. Bakkatti baallamanne dhaquun dura waa wal yaadachiifne. Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Faaruun kan Rabbiiti jalqabaa turarraa, umrii nu dheeresse nu kaaya addunyaarra. Tikasaa keessa naannofne wal agarraa, mootii mootuwwanii ol ta'e gararra. Tokkummaa isaa beekuu kan nuuf qoode jarraa, aqliinni nuuf kenneen kan laalle agarraan. Kenna Rabbii barraan yoo mara shaakarraa, tokkichummaa isaa gabbarraa, mootummaa isaa waattiin fakkeeffamne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ni'matu min Allah ture diiniin keenya, Rabbiin tokkichoomsu argachuun fageenya. Waan sooressa addunyaa abbootiin qabeenya bitachuun arganne too inni jabeenya. Rabbiin fedha isaatiin qalbiirra nuu keenyaan risaalaa diriirsuu ture qoonni keenya. Nu of biratti dhannee qabnee bira teenya. Erga Rabbiif Nabii yoomummataan keenya, insha Allah yoo jiraanne dubbachuudhaa teenya. Nu haa fahamsiisu sadarkaatiin keenya. Faamii kadhataa teenya gooftaa kennuuwaa jalaan hin ribne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ergaan qaba waan gabaabsee haasa'u, dhaamsa tattamaatiin gurra sinaa qaqqabu, uummata keenya kan bultiirraa buqqa'u. Gargaareetti ijaaree namuu waan danda'u, manni qoodamee fi yootti galee ga'u. Dhihoo kana yeroo qubsiifamee ka'u, rakkinni jireenyaa dafee ol namaan ga'u, gargaarsis yeroo malee achi namaan ba'u. Walangattee lafaa kana dhimma ba'uun dabballeen nasaaraa jalqaban bobba'u. Akkan islaamummaa dhiisee keessaa bahu hojjetamaa jira dhaamsi na ga'u. Maqaan jarri bobba'u na gargaarsa ta'u, akkan daganne Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rabbii keenya si beeka waan nu rakkanne. Dhibdee keenya gamtaa dhuunfaan sitti manne. Namni sitti rakkatu waa miidhamee namni. Walitti nu qabi yaa Rabbi si kadhanne. Hin jiruutti beeka rakkoon hin dabarre, numa jijjiirama yoo amma sabarre. Rakkina gabaabduuf jecha kan jarjarre, Khaaliqaan wal dhabdee akka of hin kasaarre. Lafa jala qophaa'u jarama agarree, garuu numa ta'a shakkaatuma turre, waan itti amanan sana jarra ofiifuun barre. Nu Rabbiin nutti hime Qur'aana irraa barre, akka daangaa nutti hin tarre. Akka nurraa dhaabbatuuf gaafanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Dhaamsi koo gawwan waa kana dhageessanii, akkaan gowwoomsine jarri ilmaan keessanii, obboleewwan kanneen bakka yoo jirtanii, gumaata keessaniin eega qubsiiftanii, akka biraa namni gargaarsi keessanii xiqqaatis guddaatu waan humna keessanii akka aduwween keessanii kaawwatee nama seenuun arganne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Gooftaa diinii kanaa nuyilee walitti obboleewwan kiyyaa kan dhiiraa dubartii kan hireen jireenyaa fageesse walitti. Zabana ammaa keessa gamaaf gamanatti keessatti yeroo ammaa akka argaa jirrutti yeroo manni keenya birmatee walitti hirmaannaan gargaarsaa xiqqaa guddaa marti gamtoomaan dhaabbata rakkoo uummata irratti nu eeggata qoonni marti adeemsa duwweessa kan daganne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Yaa obboleewwan keenya jarri qubatanii rakkoo beelaa dheebuu fasasaartanii dhibee dhukkubaatiin wal'aansa dhabdanii isin imtihaane Khaaliqni keessanii yeroo gabaabduudha rakkinni keessanii inshaallah keessa dabruudhaa teessanii yoo Rabbiin jedhe gara namaaf keessanii biyya duniyaa irraa yeroo gabaabduu teessanii. Diinii jabeeffadhaa Rabbiin wal geessanii eeggadhaa duwwee keessanii boolla fi bu'aan akka nu hin buufne yaa Rabbii gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha kindii hin qabne sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha kindii hin qabne walitti nu qabee sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Yaa obboleewwan kiyyaa biyya keessa yaa dhiiraa dubartii jaarsa dargaggeessa osoon dubbii kiyyatti achiin seenne keessa ammas yaada xiqqoon qabasiif odeessa. Jijjiirama irraa deemaa jiru keessa meerri ummanni islaamaa bakkee jirru eessa jiraatus gaamiti yoon jedhe maal balleessa dhimma biyyaa keessa maaltu nu fageessa wal qixaa ol taanus baay'ina lakkoofsaan hangirmaachuu qabu hin mul'atu keessa dubbiin isin laalaa yaa jarri yoo keessa. Beektota hin qabnu moo jiraatu maaf deessa maaf dhaabbannee laalla akkuma kaleessa awwaan mul'ateen odeessa maal taane dubbiin addanaan baane yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Nu Rabbii fi guyyaa qiyaamaa tamannaa amantii addunyaatiin tolu qabna. Waan burga buutinyoo har'a wal gaafanna yoo har'an jiraate nuti yoom jiranna. Bakkuma gargaarsaa qofa maaf hirmaanna waa'ee biyyaa keessa maaliif boodaanna waan burgaa fi ta'uu har'umatti yaanna har'a hirmaachuu baannaan deebi'ee dhabna bara yoo gaafatamne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Wannan himuu deemuu kanaa miti yaasaan akkan dhaqanneef hantuutu mataasa. Biyyi keenya hundaaf walqixa silaansaa gumaata misoomaaf dinagdee siyaasa. Maafirraan qooddatina haddaa fi miyaasa dhimma kana keessaa ga'een keenya eessa. Hireen keenya boris akkuma kaleessa akkan taane beekaan har'a maaliif dheeysa. Dirqama hin qabnu moo keessa magaalaa keessaa hedduu mul'anne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Awwaa'ee siyaasaa beekumsatti hin qabu waan inni ta'e dhandhamachuu dhabus garuu waa'ee biyyaa hordofuun dadhabu bakka garii yeroon barbaade of dhabu waan natti mul'ate dubbachuun nan dheebu. Waa'ee biyyoomarraa qooda gaadabuun beektonni keenya kana itti hirmaachuu qabu qooda bahachuu dadhabuun maal sababni isaa ifanaan taane yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Dhumatti ayaannu meerre qoonni keenya gumaata biyyoomaa maaliif keessaa deeyna. Yoo nuti hin hirmaatin eenyu dhufaa eeyna har'a dhiibnee teenyee gareessa seenna nu dirqama qabna waan taafnuuf beeyna. Rabbii jecha goone mindaa sarraa eenaa sirraa waan dubbachuu kaanetti deemna nuti waan hojjennu beeyna. Waa'ee biyya homaa maaliif laaffifne? Yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ijoo dubbii keenyaatti achi tarkaanfannaa. Waa'ee godaansaarraa waa dubbachuu yaanna. Yeroo dabree kaafnee tuynee dabarfannaa gabaabbate jechuu kaafinaa dhiyaannaan itti fufne dhaamsaa yaada adda addaa kaafna kan bara dabreeti walitti fufannaa. Yaadachiifne tarkaanfanna waan duraan jenne itti deebifne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Akkas jennee kun gabaabsinee keenya sinirraa jiraatu nagaa Rabbii keenya baadiyyaa magaalaa kan of fageenya yaa kan biyyaa sin baase dhibeen jireenya rakkoon biyya lafa baansaa jabeenya dhuunfaa keenya taana rakkinni jireenya. Dhibneerraa godaanne biyya biyyee keenya lama keessa tamsa'e ummanni keenya yaa Rabbi yoomumaa buunee lafa keenya furmaata harka keenya si beeka waan nu rakkanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rabbii keenya si beeka waan nu rakkanne dhibdee keenya gamtaa dhuunfaa sitti manne. Namni sitti rakkatu waa miidhamee dhabne walitti qabiyaaramaan si kadhanne. Humni dargaggummaa kan biyyaaf qabeenya biyyootaan baatee golee taanee teenya. Silaa wanna barraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaan hallisaa nu geenyaan. Dabarin dhaalchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'u teenya. Furmaata nuuf kenni yaa ilaahi keenya akka nuun jedhimee buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenya hiree gootaan saamutanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ammas akkas jennee dabarree fakkeenya bakka namaa ga'uu miti yaanni keenya. Akka namaa ta'u hawwinee jireenyaan bakka itti rakkatantu ta'e rakkoo keenya. Kanaafuu godaanuun taate hiree keenya. Bitaa mirgan jennu dhiyaatus fageenya garumatti ol kaane tacha deemaa teenya. Achiin gahaan qabu deemu qofa keenya. Yoom bakka gaamu keenya godaanaa teenya takkaan qofanne. Yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Dubbiin godaansa waan qalbii nama gubu bakka taane sattu akka bakka hin qabu. Rakkoon keenya silas waa lakkoofsa hin qabu. Kanaaf kana jedhee dubbachuutti hin qabu. Humni dargaggeessaa qotee waa gadhaabu baratus wallaalus miilli lafa hin qabu. Bahrii seenee naachama qurxummii qallabu. Gariin as ga'ee hin qabu. Du'ee jiraateen isaan beekamne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Godaansi baay'eesse godaannisa keenya qalbii nu laalesse kan bara dhiyeenya. Nyaatee fite bahariin nafa lafee keenya qallabba qurxummii ta'e foon keenya. Mee walitti nu haa qabu Rabbiin keenya waan jabaate isa tole yaa taateenya. Kan sanuu taasisu yaas muraada keenya nu haa fayyifatu haa dhaabaa dhibee keenya. Ni beeyta Rabbii keenyaan waan nu keessaan sitti manne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rabbi nu haa fayyisu mootiin irra keessa dhibee keenya wal yaadachiisuun baheessa dhukkuba godaansaa har'aa fi kaleessa. Of dhabuu of arguu dadhabuu tammeessa. Ayyaatannoodhaaf hankaase yaabboleessaas keessa deddeemuun karaa nu fageessa. Beekaadhaaf beekumsatu waan kanaaf ogeessa. Yaada koo gabaabsee achi baa keessa. Kan ergaa gooda keessa dhibdeen godaansaaf dabaan arganne. Yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rabbii keenya si beeka waan nu rakkanne. Dhibdee keenya gamtaa dhuunfaan sitti hidhanne. Namni sitti hidhate waa miidhame namne walitti nu qabee ilaahee si kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha gindee hin qabne sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Kamimne kamnimna rakkina kutaansa siif achi deemeen tuttuqa mataasa. Garri waan an argee dhagaye faa keessaa yaa ummata keenya warri na dhageessan. Mee gurra naa kennaa jaarsa dargaggeessa waan an kaasu fedheef rakkina kutaansa. Akkamleen dulloome ta'uuf dargaggeessa Rabbi mootiin irra keessa walitti nu haa qabu kadhanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ammas itti fufne achi tarkaanfannaa yaada deddeebifne wal hubachiifanna. Akka taane garii wal yaadachiifannaa wanni gotaa namuuf sababni rakkinaa. Maddisaa tokkummaa turis ammas taanaan akka taane barree falasaa barbaanna. Akka bakka jirru dura of barbaanna. Biyya keenya keessatti nuti yoom of taana jireenya bineensaa baqataa jiraanna. Kun biyya koo jenne yoom irratti of taana kana har'umatti yaanna. Gamtoomni kana bakkatti kufne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Yaa waan godaantummaan ga'ee jiru nurraan gabaabsee waa xiqqoo siniif gaagurraan qaama nutti ta'e ba'aan nurra turraan biyyoomatti dhabne godaannee baduurra xiqqaannee baqannee salphinaan hafuurra gargaarsa rabbiitiin gamtoomne xumurra yoo tarkaanfanne of dura milkoofna rabbiin keenyatti hirkanne yaa rabbi gargaarsa kee kadhanne. Waa'ee keenya irratti numa wal gaafata yaa nuti of daganne yoo nu wal baqanne maaltu nu yaadata. Haga yoomi xiqqaa guddaan nu tuffata duudii dachii keenya mee yoom nu baadhata. Biyyaan baa jiraannaa ofitti qaanfata koolu galtummaadhaan teenya mirgaaf bita. Aalama hunda keessaa numatu mul'ata dhiiraa dubra keenya addunyaatti ergata. Keessi keenya dhukkubsataadha dhibeen kun ammas dawaan arganne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Naaf hubadhu dubbii yaa dhiiraa dubartii jireenyi biyyaan baame haga yoomitti biyyi kun yoomuma sin waamti ofitti. Yeroon taa'ee yaadu na dhibdi dubbittiin hundi nama keenya godaantonni marti. Akkan garii argee gariis dhagayetti qaamaan malee yaadni keessan biyya jirti. Abdiin irra keessan marti garii argine garii odeeffanne Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Yaa ummata keenya kanneen na dhageessan kanneen addunyaarra facaatanii teessan qaama malee yaadni keessan biyya keessan gadi ifuun iyyaafataa teessan. Amma gayoomitti kan biyyaan baateessan kan taa'ee yaaduti tokko yaadni keessan qaamaan achi jirtan yaadaan biyya keessa gaaf tokko ni galaa jetti qalbiin keessan. Abdii kanaan arragee turre silaa biyya kan badhaate nuttumaa waamamu qofaan keenya taate duydi biyya keenya yoom takkaa nu baatte hambatu foonis jire irratti nyaate ummata keenya kan gabrummaan dhamaafte biyya isaarraa bahuun dirqamatti taate. Hojjetaa biyyaan baay'ee ta'e xiqqaate qawmiin warra diyaaraa nutti baafte mirga sitti dhabne achitti nuuf laatte shiraan biyyarraa nu baafte waan jarra hojjetan garii qoranne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rabbii keenya si beeka waan nu rakkanne dhibdee keenya gamtaa dhuunfaan sitti himanne. Namni sitti rakkate waa miidhamee namne walitti nu qabe yaa ilaahi si kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha gindii hin qabne. Sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha gindi hin qabne sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ummata kana Rabbuma tarraan ga'ee kanarra godaanee addunyaa wal ga'ee dhibeen keenya hedduu dachaa nutti ta'ee roorri isaan yoom kophaa jabeenyaan as ga'e addunyaa qaroometu nurratti wal ta'e jecha kana beekaan irra deddeebi'e yoo seenaa qorannu jara tumna ta'e waa hedduu qara'ee waa meeqa dhaga'ee wanni akka nutti ta'e baha Afrikaa keessaa baay'anne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Namaaf gala dubbii yoo qorannoon taate godaansa booree fageenya irraa kaate dur hayyuun Awurooppaa raajii nutti baafte shira warri dhiyaanu keessaa na saafte harka jaraa keessaa wanni taate taate jiila nutti jaarte nurratti gargaarte toftaalee adda addaatiin gargar nu facaafte bineensi loonis kophaa deemtu nyaatte. Kanaaf abboomuun jabaate dhiibbaan hammaate mormuutti nafne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Bu'urri godaansa gabrummaa waan ta'eef jarritti taabe addunyaarraa ka'e. Of ta'uu miti yaaduu nu yakka ta'e taabuun hambifnee didee har'a ga'e. Dhiiga goota meeqaatitti dhangala'e madda gabrummaa irraa ka'e ilmaan biyyatti hin hambifne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ajaja mormannuun dhiibbaan nutti hammaate ragaan dubbii kanaa yoo isinii bitaate aanoleef jalan qo'aan utuu afaan qabaate maal fa'aa nutti malaata waan gubbaatti taate. Lafi abbootii keenya kan bineensi nyaate achiin booda godaansee dhuunfaa keenya taate. Of ta'uun nurraa fagaate miidhama abbootii keenya laalanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Biyya ofii keessatti abboomu sarbamaa bi gargaarame bana gabaafama durollaatti yaa'ee achitti rakkifama keessaa kan mijateef ni kafarsiifama ta'uu baatus ta'eetumaaf dachiifama. Dhiisee as deebi'uuf sabumaaf yakkama ragaan harkaa qabaa irra caalaan nama kan dhufee hidhamee waggaa meeqatama. Keenya yoom himamee dhumaan kanaan qabu wanni mudanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Dhibdee godaantummaa nurraan ga'e keessa kanneen dhiyoo jiran booda irraan odeessaa achiin tarkaanfadhee miila siin fageessa. Ummata Awurooppaa biyya margaa keessa eega biyyaa baatan meeqa umriin keessan. Baay'een yeroo dheeraa biyya ollaate isaan irra caalaan ijoolleedha umriin dargaggeessa. Roorroo yaasee biyya keessa namuu jaallatee dhiisee hin godaanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Baay'een ollaatti hafee achitti dullooma gariin eega of jibbee fuudhame achi deema. Jireenyi haaraan lafaa jalqabama afaantu baramee hojiin eegalama. Jiraachuuf eegama galgalaa ganama lamuu yoom gaduu ta'ama hojiidha guyyaa halkanii yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Dhugaadha eessattuu hojjechuun dirqama jireenya mo'achuuf olii gafeegama yeroo kan fuudhamee bultiin ijaarama. Umriin ijoollummaa hojii irratti dhuma. Dhiirarra dubartoota keenyatu miidhama. Eega duraa dabree moosimni ijoollummaa yeroodhaa lakkaa'ee bultiin gadhaabama. Mirga qabaachuun dhuguma biyya mootummaan nama roorrifne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Baqattoonni biyya faranjii jiraatu hacuuccaa mootummaan qabu waan sodaatu kaayyoon faranjoota kana gaaf duraatu. Nagaa sitti dhorkan biyya ofiitti laatu bakka namni kuulee ta'eef jiraatu. Hanga fedhe garuu mirgaa qabaatu kun biyya koo jedhee gammadeen jiraatu dirqama teessisee qubataan fakkaatu gariin waan bora keessa adeemuuf ka'e fakkaatu wanni biyya ofii fakkaatu hin jiru ta'uu irraa hubanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rakkinaafi malee biyyaan baanuun taatu baay'een nama keenyaa kana jee jiraatu. Namni namummaadhaan kabajaan jiraatu yeroon hunda hojiidhaa boqonnaan qabaatu. Jireenya dorgommii halkan guyyaa kaatu. Lakkoofsaan baay'eedhaa mindaan jarri nyaatu jireenya malee waa horate hin qabaatu. Lakkoofsaan baay'eedhaa mindaan jarri nyaatu jireenya malee waa horate hin qabaatu. Kaayyoodhaaf geeffataan jarri gaaf duraatu harka tokkoon kennuuf torbaan irraa nyaatu. Idaa qaba biilee kaffalaa jiraatu lakkaa'u malee hin qabaatu garii malee waa hundi hin milkoofne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rabbii keenya si beeka waan nu rakkanne dhibdee keenya gamtaa dhuunfaan sitti manne. Namni sitti rakkate waa miidhamee nafne walitti nu qabe yaa Ilaahii si kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha gindi hin qabne sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha gindi hin qabne sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Namni deemee waa laalu waan baay'ee hubata yoon argee dhaga'u garaan na gubata. Sabummaaf yakkamee asirraa baqata gariin nama keenya achittis rakkata. Rakkachuu baqatee baqatee rakkata. Rakkinnis rakkatee wajjin dhaqee laata. Nama jechisiisa bara akkas fakkaata sababnis numaa jiraata. Garii fakkaata waliin simanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Hin dagatin dubbiin bakkan irraa ka'e dirqamee godaanee jiraata tamsa'e erga taan ergamee kuni hambaa ta'e. Waa hedduu mudataa namni biyyaa bahee seeraa faadaan achi dhiibbaan irraan ka'e. Gariin amantii isaa dhiisa yoo achi ka'e. Amantii qabaachuu boodatti buuse. Aadaaf safuus dhiisee jaraan tokko ta'ee jaraan wal fakkaannaan namoomatti ba'e. Dhiibbaan biyyaan baarraan ga'e wanni baay'ee waan hin dubbatamne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Utuun nan gabaabsaa jedhu achi fagaata. Jireenya achi nama keenyaatti hin ulfaata. Hawaasni Islaamaallee diiniidhaan jiraata. Hangamanii gamtaa walitti dhiyaata. Keessumattuu ilmaan isaatiif laphee baata. Diiniidhaan oftiisaa Rabbi isaa sodaata. Kana ta'uu baannaan jireenya jabaata. Waanan jedheef garii xiqqoo hin mul'ata. Nageenya tirraa fagaata. Amantii dhiisee kan nagaan arganne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha gindi hin qabne sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha gindi hin qabne sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Nama amantii dhiisetti jireenya tolfaata waanan jedheef qabaanaaf hubattuu laata. Fakkii tokko lama sinii tokko laata dura fuudhee bultii jaarrachuu fagaata. Waa'ee bultii irratti seerrachi hin jabaata fuunaa warraaf abbaa manaa wal sodaata. Warri Rabbiin sodaatu nagumaan jiraata ta'uu baannaan garuu wal dhabuu dhiyaata. Wallabbiin argamnaan dhiiratti nammaata warra tubbaa mana gad ari'ata. Mana siititti afaan inni achi fagaata. Kun seera biyyattiitiin qabu filmaata. Kanaaf lachuu wal sodaata. Jiraata gariin waliin amanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rabbii keenya si beeka waa. Bismillaahi jedheen dubbii koo jalqabaa. Furtuu karra khayrii maqaan Rabbii jabaa. Arrahmaan Irrahiim barakummaa qabaa. Rabbii waan gaggaarii kennee nurkaa qabaa. Kenna isaa yaadachuun qalbiidhaa qallabaa. Namni isatti amanee waan dhabe maal qaba? Mootummaan kan saate jabaan kan jijjiiramuutti hin qabne. Yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Alhamdulillah sagalateeffanne. Nabii rahmataati rahmata buufanne, ahli sahabota kan wal biraa namne irraa jiraatu hunda waan amane asirraa salaamtaa walitti dhaammanne, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh jennee jalqabanne. Bakkatti baallamanne dhaquun dura waa wali adachiifne. Rabbiin gargaarsa kee kadhanne. Faaruun kan Rabbiiti jalqabaa turarraa, umrii nu dheeressee nu kaaya addunyaarra. Tikasaa keessa naannomlee wal agarraa, mootii mootuwwanii ol ta'e gararra. Tokkummaa isaa beekuu kan nuuf qoode jarraa, aqliinni nuuf kenneen gallaallee agarraan. Kenna Rabbii barraan yoo mara shaakarraa, tokkichummaa isaa gabbarraa, mootummaa isaa waattiin fakkeeffamne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ni'matun min Allah ture diiniin keenya, Rabbiin tokkichoomsu argachuun fageenya. Waan sooressa addunyaa abbootiin qabeenya bitachuun arganne too inni jabeenya. Rabbiin fedha isaatiin qalbiirra nuu keenyaan risaalaa diriirsuu ture qoonni keenya. Nu of biratti dhannee qabnee bira teenya. Erga Rabbiif Nabii yoomummataan keenya, insha Allah yoo jiraanne dubbachuudha teenya. Nu haa fahamsiisu sadarkaatiin keenya. Faamii kadhataa teenya gooftaa kennuu waa jalaan hin ribne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ergaan qaba waan gabaabsee haasa'u, dhaamsa tattamaatiin gurra sinaa qaqqa'u, uummata keenya kan bultiirraa buqqa'u. Gargaaretti ijaaree namuu waan danda'u, manni qoodamee fi yotti galee ga'u. Dhihoo kana yeroo qubsiifamee ka'u, rakkinni jireenyaa dafee ol namaan ga'u, gargaarsis yeroo malee achi namaan ba'u. Walangattee lafaa kana dhimma ba'uun dabballeen nasaaraa jalqaban bobba'u. Akkan islaamummaa dhiisee keessaa bahu hojjetamaa jira dhaamsi sina ga'u. Maqaan jarri bobba'u na gargaarsa ta'u akkan daganne, Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rabbii keenya si beeka waan nu rakkanne. Dhibdee keenya gamtaa dhuunfaan sitti manne. Namni sitti rakkatu waa miidhamee namni walitti nu qabi, yaa Rabbi si kadhanne. Hinjiruutti beeka rakkoon hin dabarre, numa jijjiirama yoo amma sabarre. Rakkina gabaabduuf jecha kan jarjarre, Khaaliqaan wal dhabde akka of hin kasaarre. Lafa jala qophaa'u jarama agarree, garuu numa ta'a shakkaatuma turre, waan itti amanan sana jarra ofiifuun barree. Nu Rabbiin nutti hime Qur'aana irraa barree, akka daangaa nutti hin tarre akka nurraa dhaabbatuuf gaafanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Dhaamsi koo sin hagawan waa kana dhageessanii. Akkaan gowwoomsine jarri ilmaan keessanii obboleewwan kanneen bakka yoo jirtanii gumaata keessaniin eega qubsiiftanii akka biraa namni gargaarsi keessanii xiqqaatis guddatus waan humna keessanii akka aduwween keessanii kaawwatee nama seenuun arganne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Gooftaa diinii kanaa nuyi walitti obboleewwan kiyyaa kan dhiiraa dubartii kan hireen jireenyaa fageesse walitti zabanammaa keessa gamaaf gamanatti keessatti yeroo ammaa akka argaa jirutti yeroo manni keenya birmatee walitti hirmaannaa gargaarsaa xiqqaa guddaa marti gamtoomaan dhaabbata rakkoo uummataa irratti nu eeggata qoonni marti adeemsa duwweessa kan daganne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Yaa obboleewwan keenya jarri qubatanii rakkoo beelaa dheebuu fasasaartanii dhibee dhukkubaatiin wal'aansa dhabdanii isin imtihaane Khaaliqni keessanii yeroo gabaabduudha rakkinni keessanii inshaallah keessa dabruudhaa teessanii yoo Rabbiin jedhe gara namaaf geessanii biyya duniyaa irraa yeroo gabaabduu teessanii diinii jabeeffadhaa Rabbiin wal geessanii eeggadhaa duwwee keessanii boolla fi bu'aan akkan hin buufne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha kindii hin qabne sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha kindii hin qabne walitti nu qabee sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Yaa obboleewwan kiyyaa biyya keessa yaa dhiiraa dubartii jaarsaa dargaggeessa osoon dubbii kiyyatti achiin seenne keessa ammas yaada xiqqoon qabasiif odeessa. Jijjiirama irraa deemaa jiru keessa meerre ummanni islaamaa bakkee jirru eessa jiraatus gaamiti yoon jedhe maal balleessa dhimma biyyaa keessa maaltu nu fageessa walqixaa ol taanus baay'ina lakkoofsaan hangirmaachuu qabu hin mul'atu keessa dubbiin isin laalaa yaa jarri yoo keessa. Beektotan qabnu moo jiraatu maaf deessa maaf dhaabbanne laalla akkuma kaleessa awwaan mul'ateen odeessa maal taane dubbiin addanaan baane yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Nu Rabbii fi guyyaa qiyaamaa tamannaa amantii addunyaatiin tolu qabna. Waan burga buutinyoo har'a wal gaafanna yoo har'an jiraate nuti yoom jiranna. Bakkuma gargaarsaa qofa maaf hirmaanna waa'ee biyyaa keessa maaliif boodaanna waan burgaa fi ta'uu har'umatti yaanna har'a hirmaachuu baannan deebi'ee dhabna bara yoo gaafatamne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Wannan himuu deemuu kanaa miti yaasaan akkan dhaqanne fantuutu kee mataasa. Biyyi keenya hundaaf walqixa silaansa gumaata misoomaaf dinagdee siyaasa. Maafirraan qooddatina haddaa fi miyaasa dhimma kana keessaa ga'een keenya eessa. Hireen keenya boris akkuma kaleessa akkan taane beekaan har'a maaliif dheeysa. Dirqama hin qabnu moo keessa magaalaa keessa iddoo mul'anne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Awwaa'ee siyaasaa beekumsatti hin qabu waan inni ta'e dandamachuu dhabus garuu waa'ee biyyaa hordofuun dadhabu bakka garii yeroon barbaade of dhabu waan natti mul'ate dubbachuun nan dhibu. Waa'ee biyyoomaarraa qooda gaadabuun beektonni keenya kana itti hirmaachuu qabu qooda bahachuu dadhabuun maal sababni isaa ifanaan taane yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rumatti yaannu meerre qoonni keenya. Gumaata biyyoomaa maaliif keessaa deeyna? Yoo nuti hin hirmaatin eenyu dhufaa eeyna? Har'a dhiibnee teenyee gareessa seenna. Nuti dirqama qabna waan taafnuuf beeyna. Rabbii jecha goone mindaa sarraa eenaa sirraa waan dubbachuu kaanetti deemna. Nuti waan hojjannu beeyna. Waa'ee biyyoomaa maaliif laaffifne? Rabbiin gargaarsa kee kadhanne. Ijoo dubbii keenya taji tarkaanfannaa. Waa'ee godaansaarraa waa dubbachuu yaannaa. Yeroo dabree kaafnee tuynee dabarfannaa gabaabbate jechuu gaafinaa dhiyaannaan itti fufne dhaamsaa yaada adda addaa kaafna kan bara dabreeti walitti fafannaa. Yaadachiifne tarkaanfanna waan duraan jenne itti deebifne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Akkas jennee kun gabaabsinee keenya sinirraa jiraatu nagaa Rabbii keenya. Baadiyyaa magaalaa kan of fageenya yaa kan biyyaa sin baase dhibeen jireenyaa rakkoon biyya lafa baansaa jabeenya dhuunfaa keenya taana rakkinni jireenyaa. Dhibneerraa godaanne biyya biyyee keenya lama keessa tamsa'e uummanni keenya yaa Rabbi yoomumaa buunee lafa keenya furmaata harka keenya si beeka waan nu rakkanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rabbii keenya si beeka waan nu rakkanne dhibdee keenya gamtaa dhuunfaan sitti manne. Namni sitti rakkatu waa miidhamee dhabne olitti qabiyaaramaan si kadhanne. Humni dargaggummaa kan biyyaaf qabeenya biyyoota hambaatee golee taanee teenya silaa wanna abbaarraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaan hallisaa nu geenyaan dabarin dhaalchisuuf teenya dhala keenya akki taane akkasii akkam ta'u teenya furmaata nuuf kenni yaa ilaahi keenya ka'e nuun jedhimee buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenya hiree gootaan saamutanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ammas akkas jennee dabarree fakkeenya bakka namaa ga'uu miti yaanni keenya. Akka namaa ta'u hawwinee jireenyaan bakka itti rakkatantu ta'e rakkoo keenya. Kanaafuu godaanuun taate hiree keenya. Bitaa mirgan jennu dhiyaatus fageenya karumatti ol kaane tacha deemaa teenya. Achiin gahaan qabu deemu qofa keenya. Yoom bakka gaamu keenya godaanaa teenya takkaan qubanne. Yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Dubbiin godaansa waan qalbii nama gubu bakka taane sattu akka bakka hin qabu. Rakkoon keenya silas waa lakkoofsa hin qabu. Kanaaf kana jedhee dubbachuutti hin qabu. Humni dargaggeessaa qotee waa gadhaabuu baratus wallaalus miilli lafa hin qabu. Bahrii seenee naachama qurxummii qallabu. Gariin as ga'ee hin qabu. Du'ee jiraateen isaan beekamne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Godaansi baay'eesse godaannisa keenya qalbii nu laalesse kan bara dhiyeenya. Nyaatee fixe baariin nafa lafee keenya qallabba qurxummii ta'e foon keenya. Mee walitti nu haa qabu Rabbiin keenya waan jabaate isa tole yaa taateenya. Kan sanuu haa taasisu yaas muraada keenya nu haa fayyifatu haa dhaabaa dhibee keenya. Ni beeyta Rabbii keenyaan waan nu keessaan sitti manne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rabbi nu haa fayyisu mootiin irra keessa dhibee keenya wal yaadachiisuun bayeessa dhukkuba godaansaa har'aa fi kaleessa of dhabuu of arguu dadhabuu tammeessa. Ayyaadannoodhaafan kaase obboleessaas keessa deddeemuun karaa nu fageessa. Beekaadhaaf beekumsatu waan kanaaf ogeessa. Yaada koo gabaabsee achi baa keessa. Kan ergaa gooda keessa dhibdeen godaansaa waan arganne. Yaa Rabbi, gargaarsa kee kadhanne. Rabbii keenya si beeka waan nu rakkanne. Dhibdee keenya gamtaa dhuunfaan sitti hidhanne. Namni sitti hidhate waa miidhame, namne walitti nu qabe, yaa Ilaahee, si kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa, tokkicha hin qabne sitti baqanne, yaa Rabbi, gargaarsa kee kadhanne. Kamimne kamnimna rakkina godaansaa siifachi deemeen tuttuqa mataasaa. Garri waan an argee dhaga'e keessaa, yaa ummata keenya warri na dhageessan. Mee gurra naa kennaa, jaarsa dargaggeessa, waan an kaasu fedheef rakkina godaansaa. Akkamleen dulloomee ta'uuf dargaggeessa, Rabbi mootiin irra keessa walitti nu haa qabuu kadhanne, yaa Rabbi, gargaarsa kee kadhanne. Ammas itti fufne achi tarkaanfannaa, yaada deddeebifne wal hubachiifannaa. Akka taane garii wal yaadachiifannaa, wanni godaanamuuf sababni rakkinaa. Maddisaa tokkummaa turis ammas taanaan, akka taane barree falasaa barbaanna. Akka bakka jirru dura of barbaanna. Biyya keenya keessatti nuti yoom of taana? Jireenya bineensaa baqataa jiraanna. Kun biyya koo jenne yoom irratti of taana? Kana har'umatti yaanna. Gamtoomni kana bakkatti kufne, yaa Rabbi, gargaarsa kee kadhanne. Yaa waan godaantummaa ga'ee jiru nurraan gabaabsee waa xiqqoo isiniif gaagurraan, qaama nutti ta'e baanurra turraan, biyyoomatti dhabne godaannee baduurra. Xiqqaannee baqannee salphinaan hafuurraa, gargaarsa Rabbiitiin gamtoomne xumurraa. Yoo tarkaanfannee of dura milkoofna, Rabbiin keenyatti hirkanne, yaa Rabbi, gargaarsa kee kadhanne. Waa'ee keenya irratti numa wal gaafata, yoo nu toof daganne, yoo nu wal baqanne maaltu nu yaadata? Haga yoomi xiqqaa guddaan nu tuffata? Duudii dachii keenya mee yoom nu baadhata? Biyyaan baa jiraannaa ofitti qaanfata, koolu galtummaadhaan teenya mirgaaf bita. Aalama hunda keessaa numatu mul'ata, dhiiraatu bira keenya addunyaatti ergata. Keessi keenya dhukkubsataadha, dhibeen kun ammas dawaan arganne. Yaa Rabbi, gargaarsa kee kadhanne. Naaf hubadhu dubbii, yaa dhiiraa dubartii. Jireenyi biyyaan baame haga yoomitti? Biyyi kun yoomuma sin waamti ofitti? Yeroon taa'ee yaadu na dhibdi dubbittiin. Hundi nama keenya godaantonni marti. Akkan garii argee gariis dhagayetti, qaamaan malee yaadni keessan biyya jirti. Abdiin irra keessan marti. Garii argine garii odeeffanne, Rabbi, gargaarsa kee kadhanne. Yaa ummata keenya kanneen na dhageessan, kanneen addunyaarra facaatanii teessan. Qaama malee yaadni keessan biyya keessan, gadi ifuun iyyaafataa teessan. Amma gayoomitti kan biyyaan baateessan, kan taa'ee yaaduti tokko yaadni keessan. Qaamaan achi jirtan, yaadaan biyya keessa, gaaf tokko ni galaa jetti qalbiin keessan. Abdii kanaan arragee turre silaa biyya kan badhaate, nuttumaa waamamu qofaan keenya taate. Duydi biyya keenya yoom takkaa nu baatte? Hambatu foonis jiru irratti nyaate. Ummata keenya kan gabrummaan dhamaafte, biyya isaarraa bahuun dirqamatti taate. Hojjetaa biyyaan baay'ee ta'e xiqqaate, qawmiin warra diyaaraa nutti baafte. Mirga sitti dhabne achitti nuuf laatte, shiraan biyyarraa nu baafte. Waan jarra hojjetan garii qoranne, yaa Rabbi, gargaarsa kee kadhanne. Rabbii keenya si beeka waan nu rakkanne. Dhibdee keenya gamtaa dhuunfaan sitti manne. Namni sitti rakkate waa miidhamee namne. Walitti nu qabe yaa ilaahi yaa si kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha gindii hin qabne. Sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha gindii hin qabne. Sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ummata kana Rabbuma tarraan gahee kanarra godaanee addunyaa wal gahee dhibeen keenya hedduu dachaa nutti ta'ee roorri isaanii yoom kophaa jabeenyaan as ga'e addunyaa qaroometu nurratti wal ta'e jecha kana beekaan irra deddeebi'e yoo seena qorannu jara tumna ta'eef. Waa hedduu qara'ee waa meeqa dhaga'ee wanni akka nutti ta'e Afrikaa keessaa baay'anne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Namaaf gala dubbiin yoo qorannoon taate godaansa booree fageenyarraa kaate. Dur hayyuun Awurooppaa raajii nutti baafte shira warri dhiyaanu keessaa na saafte harka jaraa keessaa wanni taate taate diina nutti jaarte nurratti gargaarte toftaalee adda addaatiin gargar nu facaafte bineensi loonis kophaa deemtu nyaatte kanaaf abboomuun.